السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسلين جا دابوتو تافي دقاي فتوتا فينيا كمي جرجرتو نسلين جا ردي بيتي نجي أنجا خون ربي ولين نديبسه نجا ولين نديبسه إسنو نجي أن نيدني الحمد لله رب العالمين ورا برابران أكلا نجا ولين تديبو ربي نواقو دوباتارات نقفامتي عمري نوادي ريسو عمري سنادي ريسو نسلين جا warra amatu wadin damne ga warra amatu wajita ga gorabin waago dhugaay asirratti ga arra umman kifaya mal qabate dhiyaate jechuun keessan waan hin oolamne arra diro waan hin qabate dhiyaate ga daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya isiniif ibsuudhaaf asirratti dhiyaate arra waan nas dhibe isinis dhibe takkan isiniif dhiyeessuu deema wanni na dhibe isinis dhibe dubbii kifayaatii fi dubbii jadiiti. Wanni na dhibee isinis dhibee dubbii kifayaatii fi dubbii jadiiti. Jadiid rabbiin nagayaan fide Itoophiyaarraa alhamdulillahi rabbil aalamiin nagayaan dhufe argitanii jirtan kaa akka Yaman dhufe deebi'ee gaa haadha mana isaatii wajjin waliin argine. Zabanni gaa zabana tolee isaan zabana dheeraa ugaa waan dhufiinsa ammaa kana dhufiinsa amma dhufe kanarratti wallolli isaanii zabana dheeraa dhagaa. Akkamitti hojjetan nuti quban qabu ani quban qabu rabbi xiyyaatu narra gaadha wallola isaanii ani quban qabu. Isaan ammoo telefoonumaanii wallolan jechuun Itoophiyaa isaa jiru. Akkasitti gaa Itoophiyaa isaa jiru wallolan. Amma na himan amma eegee inni dhufeen dhagaan naaf himne kifayaan jadiitis naaf himne wallola isaanii amma eega dhufaniin dhagaan waan dhokataa takka dho'isan waan hin dhokanne hin dho'isan waan dhokataa dho'isita malee waan hin dhokanne takka dho'isuu hin dandeessu. Matalan namni yoo dhalaan takka yoo garaa godhatte ni dho'isuu hin dandeessu garaan san achi deema osuma isin himne ifuma achi deema booda ni dhalata akkasi gaa dubbiin iitoytee baqeetee aanna bira geesse ani hin dhageenye ani wajjin walitti haara qaban aarri isaanii maali yoo jettanoo san isaaniitu gaa waliin nu ibsa isaaniitu waliin nu ibsuuf ta'a. Ani hanqa isin na bira jirtu takka aara jadid na himteen beektu wallola jadid na himteen beektu kifaya namas nama ejjeti dhoofatu takka nama waan himoo miti amata sadii na bira jirti eega inni deeme mana kana wajjin jirra amata sadii kana gaa akka wallola hin shakkine ani telefoonni isaanii halkanii fi guyyaa addaan hin citu. Telefoonni isaanii halkanii fi guyyaa addaan hin citu. Wajji haasawan akkuma inni viidiyoo irratti haasawe sanitti halkanii guyyaa viidiyoodhaan dubbisaa guyyaa tokko osoo ijoollee isaatii fi jaartii isaa hin dubbisne hin oolu isinis nagaa wajji dubbatti amma wallollee isaanii kadhihootii miti kafagooti kifiyaan isiniif ibsuu dandeesse jechuudha. Anaaf hin himin isiniifis hin himne malee gaafuma biraanki marroo ja'anii biraankiidhaan seenan nuti gaafa gallakkisan sanii ugaa mumkin rabbiitu beeka ilmi namaan beeku gaafa sanuu gaafa isaan ni fuudhama maal kajaan nam viidiyoo san qajeelee laalle gaafa sanuu gaa walleenu dubbiin isaanii numa jirti na fakkaatti yoo dubbiin isaaniillee gaafa sanillee hin ta'in san booda kataatu taate ammoo ilmi namaa waan takka warri yuutuubara Yamanii fi yuutuubara biyya addunyaarra jiranuu ilmaan Oromoodhaan daamsaan isin hima. Har'a sagaleen xiyyaas jijjiiramtu dhadhiifa faana jira biyyeetti jirru kana qabbanaatu jira qabbanaa seenaa qabbanti seente wallee asaasiyaan qaba sagaleen xiyyaana jijjiiramte. Saniifuu yuutuubaroonni wanni hundi biraan keedha wanni hundi sibbiraayisii jettanillee walirratti hin dalagina. Maleekaan mirgaa fi bitaa namaa teessu waan jiraate katabdi waan ati haasoytu katabdi maleekaan hin gajibdu waan jiraa waan ati haasoytu waan afaan keetirraa bahe maleekaan ni katabde maleekaan jechee isaan jaansan katabdee
garaa isaanii rabbii fi isaaniitu wal beekaa akka jaarsaa jaartiidhaan rabbiitu beeka jan duraanuu gaafa san wal lola eegalanuu gaafa san booda wal lolanuu kun ogaa dubbiin gaafa san isaan dalagan san isin warra daawwatu quba qabaanii hin seenne ani mashquula kisee hunda biisiidhaan seenne wanni isaan dalagan san kun arra itootee akka intala garaa godhatteetti baqeete an duraanillee isaan irraa hin eeggatu jira deebisaa silaa isiniif gallakkise amma wanni isinii gallakkiseef jedhiit viidiyoo inni dalage ni argitan jechuudha. Nuti wal dhabnee aara qabdii kifaayaan jee sanirratti ani viidiyoo tana wal dhabnee isaa sanirratti isinii mari'ani viidiyoo kalata tillee nan fudhatina innillee kalatatti nan fudhatin jedhiitillee viidiyoo tana ummaa marti jee lesh nas dibdeetu ummataas dibdee wanni isaanirraa wanni naagalee isaanirraa naagalee hin jiru aara isaanirraa wanni naagalee ani takka hin jiru ummataafis wanni galee hin jiru namichi kun dukaana dhaqee hin dhufne gurbaan kun Itoophiyaa irraa ka'ee dhufe maaliif jaartii isaatii wajjin faamilii isaatii wajjin ummaa biratti maaliif mul'atu jechuun keessan waan hin oolan saniifuu jadi ijoollee isaa arkee jira ijoollee fuudhee isa bira jirtu kun ijoolleellee kifaayaan sadarkaa ilmaan kannituufillee geessee ilmaan illee kanniteef ilmaan isa bira jiran ilmaan kanniteef mana kireeffate isa bira jirtu ijoolleen fudhate ijoollee isaa tamam ammoo waan irra fudhate waan kifaayaanis kanniteef ani naaf hin galle lollee isaanii ka Itoophiyaatti kaasii miti saniifuu lollee isaanii ka Itoophiyaatti arra alhamdulillah jadiidoon asira manguddoodhaanis taanaan anas kana dhagayan taanaanis anigaa yaada isaanii baree isiniif gallakkisuudhaan danda'a viidiyoon itti aantu maali jarra kun maalirra wal dhaban manguddoon ani mataa kiyyaafuu manguddootti baaseeti manguddoodhaan gaafadha anattu seera itti bulan malee hin bulchan seera itti bulan malee hin bulchan isaan akka nama seera bulchuu takkatti ifii muranii ifii murteeffatu jiran ifii muranii ifii murteeffachuu hin taatu isilleen dhalaa taatu inni dhiira xiqqeenyaaf dhakaa bubbeen hin fuune jedhichoo nama xiqqaallee ta'e dhiira xiqqaattos dhiirti talaatii nama keessee nama cuqqaaltee nama biraa galtu san nuti dhalaan silaa laatii nama keenya nama cuqqaallee galtee hin dhaltu silaa dhalaan rifaatu sanirraa saniifuu kanuma duutiin jirtu beenu laatii itti cuqqaallee silaa galtee hin dhaltu dhalaan rifaatu sanirraa nima isheenti silaa hin fakkaatti akkas na fakkaatti yoon dogongorees nama kolchaan isin hin jaa akkasitti dhiirti talaatii nama keessee nama biraa galtu sani nama dhoyite galtee nyaattee dhuytu sani gaa dhalaan akkasii onnee akkasii hin qabnu nuti saniifuu jedhi kifaayaa wajjin wal dhabuus inni dhiira silaa ifii muree murteeffachuudhaan miti ijoollees fudhachuudhaan miti silaa anaanis gahee hoodhu jennaan irraa fuudhuun qabu ilmoo maal jee anillee karaarraan fuune anarraa fuudhe kifaayaa anarraa fuudhe anillee nogguun inni kabajaadhaan dhufee manguddoodhaan na gaafate abbaa isiitii yaame ani abbaa wajjin hin jirru abbaa isiitii yaame abbaa isiidhaa yaame abbaa isiitii anilleen inni kabajaan na gaafate anilleen abbaa yaameetiin abbaadhaan gahe abbaadhaan akkasitti kanniif jeeni abbaa isiitii kanne abbaan si lubbuudhaan jira akkasitti gaa akka waan lafarraa fuudhetti gaa hoodhu ilmoo jennaanis ittuma kanneen kifaayaa jechuun irraa fuudhe kifaayaa jechuun nama mana keessaa takkaa alatti gadi hin bahini qaraatii dayxee galuu malee kifaayaan nama takkaa alatti gadi hin bahini nama takkaa nama wallole hin arkini nama takkaa rakkoon arkini nama takkaa lolan seenini nama wajji walin lolini kifaayaan nuti warra mana keessaallee nu wajji teessee waan nurraa baratte hin qabdu kifaayaan oguu teessullee mana qurfaa kophaa teessi gaafa ijoolleellee jechuudha eegee heerumtee jaarsi biraa deemee na bira deebitellee kifaayaan nama geelee hin qabne tokko geeleensi anumaa fi obboleeyyanisiiti kifaayaa jechuun nama namatti makamee haasawa namarraa fudhatee waa baratee namarraa nama sani miti kifaayaa
Kifaayaan kophaa deemti. Mana kophaa rafti. Mana kophaa teessi. Kophaadha teessa kalaas kifaayaan ijoollee wajjin taphatti. Saayiba ijoolleeti. Ijoollee wajjin taphatti ijoollee guddistan illee isiidhaatu gurguddise. Ganama kaatee irraa jijjiirtee qaraatii deemti gaafa xiqqishoo teesse. Kuma heerumte kana yoo ta'an maneessii teessee amma takkaan isaa maneessii haa teessan akkasuma takka addaan baane malee. Gaafa maneessii teessee ani kifaan alku takka bultii hin jenne. Sumayyaadhaa jira, Jadiidoodhaa jira, Sayidoodhaa jira. Maashaallah Sumayyaa bakka jirtutti rabbiin umrii si haa dheeressu isiidhaan jaa. Ilmaan siitiif rabbii si haa dhiisu. Kifaaya nu qubachiiste Sumayyaan duraa kifaaya afaan namaa hin beekne takka magaalaa qabaatee kifaaya shunkurtaa nu bada nuti dukkaana irraa nu bitte malee madrasaa uku deemtu makiinaa laa manaa dhuftee fuuti laa madrasaa keessatti madrasaa irraa fuuti gisee galtus mana buustee kifaayaan waan takka hin beektu aruuzaa fi kanallee nama hin deemne kifaayaan isiita sin jiru. Shamsiin faan nama hundaa wajjii waan afaan Oromoo dubbataa hundaa wajjii nama afaan Oromoo dubbataa hunda nama karaa deemullee agartee ummaan tiyya Oromoodhaa kottaa itteeti qabdee fitti. Nama taariba dhufee agartee nama aaraa kamii kan deemu kottaa nuti mana qabna mana ummaa tiyyaatiin isin geessaa ummaan tiyya afaan keessan dubbatti itteeti fitti Shamsiin. Dirqeeni qabdee si dubbasiisa Shamsiin. Ijoolleen tiyyataan akkasii nama keenya ni simatanilleedha ni fedhanilleedha ni barbaadan nama keenya. Ni dubbisan karaatti illee harkaan nama hin beekne qabanillee fidan na bira ummaan tiyya afaan akka keessanii dubbatti uffata ummaa tiyya bira isin keessaa jedhanii nama fidan. Akkasi kifaayaan nama sanii miti kifaayaan gadi hin baatu. Shamsiin nama dhukkubsatee agartu fuutee akkama geessiti Shamsiin nabbaate kifaayaan biratti illee ni duuta kifaayaa ni sodaatti mataa isiitiifu kifaayaan tiiteessee agartee illee ni sodaatti. Tamaam nama wanta kan beekne kifaayaan. Akkasitti nama takka mana gabbaatee qilleensa addunyaa kana nama wajjin waliin makamtee jiru addunyaa tana namni ta'uu fi waan takka illee hin agarre namallee akkasumatti hamtuura biraa qabu kun gabbeessiisidha awwal marra as jedhiit gijee as bu'u kifaayaan gabbaate jechuudha. Gabbaate wallola isaanii annaan gallee wallola isaanii gaa waliin itti dhufna araarri isaanii. Amma gaa kiseen gaafadhu kifaaya kiseen gaafadhu maalirra wal dhabdanii kiseen jiruun innis wal dhabne kisee jiru ani rabbi irratti hin dhiise ta'inni na godhe rabbi irratti hin dhiise yoo malqiyaama wal gaafanna naaf inni arrabbi irratti hin dhiise arrabbi irratti hin dhiise waan jaarsi nama godhe himachuulleen haraamee hin haasa'u. Wala manguddoo irratti hin haasa'u inni ta'in naanje wala nam takkatti illee hin haasa'u wala hin himadhullee ani rabbi irratti hin dhiisee rabbi irratti hin dhiisee rabbi irra naaf guutuudha wanta akkasii gaafadhu rabbi irra naaf guutuudha rabbi irratti hin dhiisee hin gaafadhullee hin himadhullee iccitii jaarsaa hin baasanii rabbi nama dhiisu haraamee ani hin baasu waan takka illee iccitii takka illee hin baasu waan takka illee ta'e. Zero fi zero dhaanii cuftu jechuudha kifaayaan kun ni gaafadhu. Akkasitti gaa dubbiin kifaayaa tana taate ammoo ani gaa akka isaan jaansanii miti. Inni khadiiraallee waan naa ibsan qaban waan naa ibsan qabu isillee waan naa ibsitan qabdu gaa asirratti duwwaa fi duwwaadhaan cufte dubbinatti ani gaa mee na isaa hin baasa amma obboleettii bira jirti obboleettiidhaan illee gaafadhu. Jeeni obboleettiin intarfuu godhu jirti isii mandatti suutaan gaafatu jirti lakkuma bultuun gaa dubbii keessaa baasu jirti obboleettiin dubbii keessaa baaftee gaa akkasitti na biraan gooftee isii dubbii obboleettiin na biraan geessu tana kifaayarraa baastee yoo obboleettiidhaaf ka'imtu taate akkasittiin gaanii yeroo viidiyoo itti aantu yeroo gabaabduu keessatti deebisaa jetiitii fi deebisaa kifaayaadha isinii kana. Jadiit ni bira hin jiru mana isaa jira manni isaa illee kamii hojjetan manuma inni duraan kifaayaatti fuudhasan Muktaarii Sayidii Mustafaajii wajjin galan mana wajjin galan san mana sani achuma deebi'ee ijoolleeleen gaa kun achi bira jirti akkasii ijoolleelee fudhatee gaayee akkatti ijoollee fudhatee sinaaf hin gallee. Akki isiin itti hojjeteenis naaf hin galle ani biran jiru yeroo saniis wanni takka wanni naa galan jirtu gaa duwwaa fi duwwaan cufte kifaayaanii narra
Innis waan na ibsan qabu ijoollee eega isiin kenniteefillee ani irraa fuudheetiin jira fitiin jeeni hoggaan ani irraa fuudhallee ijoolleen oguna bira teessee deebi'eeti ummaa fiti ijoollee jeena irraa fuudhe hono gaaragaatu jira hundaatu jira ijoollee halkan na bira bullee asuman wajji bullee atooraraa bullee ganama toora bariisaa kana ani ilmaan kiyyaniin fudhadhaa fiti naan jee ijoollee fuudhee anis gaa abbaan dhale yaadaas ni qaba yaada isaaniillee ni qaba gaa ijoolleen tun kaan isa duubaa dhalattee kaan isii dhalattee amma baatee afurii malee kutee sani anis diduun bakka sanatti natti ulfaatte sila ilma dheeraa ilmoodhaan waan cinqanii saniifuu gaa ani irbuus ni sodaadha boruu ilmaan kiyya keessaa naa deebiti yoo kifaanis darbitee fi anis kanneen darbuuf taate yoo kifaanis kennitee fi anis kanneen kannoo irratti deeggaruu taate kifaaya ilmaan kiyya keessaa naa deebiti jeetinani ragaa irratti ijoollee fidi je'eni innilleen haya umma naan je'e hin dhaabbanne ijoollee fidi mana isaarraa ijoolleen dhuftee hoggoo xiqqishan ofirra teessu jedhii donqiyyaan ammas ijoollee as wajji bullee guyyaa kamisaati as wajji bullee ijoollee tiyya fidinaan je'e ganama bariisaa haya hodhu jeetiin ijoollee wajjuus wali qabee fi fataraasii wajji nyaanne guyyaa jimmataa ta'a guyyaa inni asii deemu ijoollee fuudhee akkasitti mana isaatti qaqqote ta'a jedhiit eegasillee gaanaaf jedhiit wajji jirra jedhiit ani wanta karratti nagarre an jedhiit akka ilmootiyyaati ammaan tura wanta karratti nagarre nagayaa fayyaa wajji jirra ijoollee fidi yaadee gisee injeen gusanii makiinan naqeenaa fida asittillee naa dhiisee haa bulanii onni injeenis naa dhiiseeti bulchee deema teessoon isaanii ammoo abbaa isaanii bira eegenni dhufe duraan na bira teessoon isaaniiti ammaan tana ammoo teessoon ijoollee kifaayaadha abbaa isaanii bira anilleen garaan nan danda'u gaa'e akkuma nan jaaladhutti abbaanis jaalata je'eetiin ifirraa itti dhiise garaa kiyyaanis guduunfadhe isa itti dhiise isillee deettee laalti ijoollee isii shamsii wal fudhatanii micoota dubra na bira jirurraa illee wal fudhatanii laachi deettee laalti ammoo ani guyyaa yaade manni sanarraa fagoodha yeroon qabu deemuudhaaf inni ammoo gunnaa fidi jee wallahi makiinan naqee fida naa dhiisee dunaanaa bulanii na biraa bulanii torbaan takkaa ta'anii honjeenillee hayaa naan jaa wanni hundi akkasumatti gaa hayaa isaanaa jettu